meegani? Akkamitti dadhabee sitti himuu hin danda'u dhala. Dhiisni dandeessu. Dandeessaare. Haa ta'u kaame. Suuta jedhe gaa. Dhaloko. Hin miidhamte? Eessa kee? Olgaan ana lan gashaanis. Anas lagi semeran dandeessaare lakkiin guddaa. Suuta jedhe gaa dhaloko. Dhaloko. Akkami reeqee kana xuruu eegdeetta? Maal qodaa kana faayoo karaarraa kaaste kosiin qe'ee kanaayyuu nama jibbisiisa. Eessa siikoo? Achuma naafis dhaloko. Akkanatti dadhabee sitti himuu hin danda'u. Guddaadhu dhaloko. Dhaqii taphadhu gaa. Dhaqii taphadhu. Haaloo. Akkam jirtu nagaa keessanii? Galata Waaqayyooti jirra dhugaa. Akkam isin? Hundumtuu nagaadhaa biyyi nagaadhaa? Galata isa. Ati badhaasaaf hamaan hojjetu? Ishoo. Nutis nagaa keenya galata isa. Eeyyee akkamii ayyaana kana qophii jalqabdanii? Kunootti erga ganamaa walii gadan joora. Caakkaa deemee qoraan cabsee dhufee amma bankuraan kuraafan kunoo. Maarree bara darbe simbiraan nyaadhe. Eengadda ollaatiin nyaadhe. Isa alanaa momee qopheesseetumaan farsoo kana naqee ayyaana kana ayyaanessee waama jedheen. Haa ta'u gaa. Ati obsee faana gaadhaa? Haaloo. Inna gaama. Neetokiidha. Haa ta'u gaash. Tole. Ka'eema. Kuraa kana kuree farsoo naqamee. Ayyaana kana fira waamee ollaa waamee mana kana babbareechee qe'ee kana qulleeffadheen ayyaanessa malee akkasitti hin ta'u. Ayyaana waggaa bakka duwwaatu arga jiran naa deebisi. Ayyaantu targa. Ishoo dhalako. Anis kanaaf anini. Unkuroo kana unkuree farsoo naqeeni. Ayyaana kana. Ayyaanessi na jedheen kadhalako. Ati namalee maal qabdaa miti? Ilaame arri kun sittaaraati. Dhaqii dubbisi. Dhaqii daftara kee fudhadhuuti. Dubbisi dhalako. Ishoo dhalako. Jabaadhus malee maal hin qabaanis. Dalago. Unkuroo fitte gadeen.
maaltu kubbise kai maal nagaa miti maal nagaa miti maal maali nagaa miti wanni nyaata maali deemi onni yoo nyaata maali nyaata midhaanni mana jiru siru maali kun immoo eessaa yaate dhufte gadheen Kom, naafu taare kana dandeesse. Sho, da, dhiira jechuun akkasi. Dhiirri kun lafa rakkinaatti nama qaqqabdi. Kana dhiirri. Ammeen kee nagaadha. Biiftuu. Biiftuu. oo taloo galtee Isa jirta jirtu. Maal hojjettame? taay dabar Maal? Aanarra maalirra oolte? taay mee unkuroo tokko dulkuura ayyaanni kunis Maali? Abidduma jalana deesifta. taay kaamu mallaaqan hojjedhutte deni taay silaasi yaadeera ija kee iyyuu argu erga ganamaa yoomeen si arge Maali giftii koo kana maaltu ganna gire? otoo man unkuruuti nyarkaa kufe Maali dhiisi achirratti hin deebisin. Dhiisi. Mucaan kun akkam quba qabdaa qayyabachiisaa oolteetta? yeroo koman isa qayyabachiisaa jaarsa koo Injoorte anoo inuman joora asumatti naa agartu qalala asitti na dhiistee deemtee miti laga bu'ee qoraan cabsee kun haaruma keessan ooleen siin jedha Anaaf si ijoorree dhalli keenya immoo jooruun qabduumi. Kana beekime. dhugaadha kanumaaf si jaalladha Biifuu koo oo jabaata fataan gochaa jirta. dhugaadha Ayyaana kana na gammachiisaa murta. namalee maal qabdare farsoo naqeen ishee jandaan qofa fakkaattu ollaa waamee fira waamee ayyaanessinaan si Nan qalaan immoo. si beekaa misamma jannamini achi Farsoo keenya irratti dhunne maal jettaree mucaa keenyas kunuun guddifanna. eega nu malee maal qaba innis nuti isa malee maal qabna talooko isumaaf joorra miti Ani garuu beelofte miti qoyka amma mallaaqan hojjedhutti ukkuroo kana xiqqoo ishee nyaadhu ka ati maal taate sammuun kee nagaa miti? ukkuroo immoo nyaattudha nan irraan fadhe yaada maaliin na jira Si dhukkubaayii. Taa'ime taa'i. buna amma dhugi kaash Buna na dhuga buna. Sinee. sammuu mannan jiru Maanni maal taate? nan daddabe Silaamu maaltu ganna kee kanaa? Maaltu ganna? maaltu ganna waan tokko callis Maaliif dheekkamta mucaa koo? Tokkicha koo qambarriin harkaa fuudhee mi'a qonnaan harraa fuudhee na kunuunsaa ture. callisiin jedhe mucaa beena qixabadhu bayi qixabadhu Dhiisi mucaa koo. ijoollee guddisan balleessinii siin jedhe ijoolleen Isa malee dhalan qabaan. aasaa nama guddaa keessan galtu Akkatti mucaa kana argan hin beektooti. beekaa mitaloo kosallee wallaalee miti Dhiisi giftii koo waan akkasii irratti waliin galu dhala koo irratti. Maaltu ta'eedha? Maaltu ta'e? Mee himi kaa wanta mucaan koo haasa'uuf ka'e dubbatti dhoowwitee waan ta'e jira. Shakkeeraan. na amanta miti anaan na namantu taloo Natti miidhu. isa duwwaaratti na amanta miti Natti miidhu. Dhaga'u garaachi. ilaame ani sumatti ganama bakka kanatti na dhiistee kaate
qoraan fideen kun onkuroo kana onkur hojii koon hojjetadha waan tokko hin beeku Maal jechuu deemtaa? namuma karaa boroo kana naannee dhufe onkuroo kana wajjin lafa kanatti walitti na onkureessoo kun arge dhugaa waaqaa dhugaa lamaan siin jalata loonku Otoo anaan taliilaan yaa. Otoon hin jiraatin qabeenya koo gurti moo namni dhuftee naan qe'ee kootti. Maal jechuudha kun? Maal jechuudha? Waa'ee koon beekamoo? maraatu tokko naannoo keessa jira miti biyya keessa maraatu inni beekteeti Silayyuu gurbaa namicha sana naan jedhanii anaanii na hadheessu. Tun ka'ee nama tokko dha'ee moo haadhuma isaa maqaa koo balleessu. Atamitti kana goosiftati. maalan gochisiise waa tokko sitti moo ciicha morma kootisaa maleessa qabeenya kee eenyuyyuu si dudduuba nuggurushii taloo koo Sammuun gal annee dabalanna